Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi daawwattoota, hordoftoota YouTube channel kiyya jalatti argamtan, welcome, ashama harka fuune. Hundi keessanuu alaa fi keessatti akka guddaa amantii kutaa ganda osoo hin jenne baga jiraattanii. Warroonni haarawaa ta'anillee welcome, ani haa dhufu. YouTube channel kiyya baga nagaan dhuftanii, isin simadhee jira. Seenaa maatiin naaf ta'an jajjabeessa isinin jedha. Egaa hordoftoota kiyya, akkuma beekamu har'allee aappii qura'aanaa, aappii ajaa'ibaa isinii qabadhee dhufe. Aappiin sun isa kamii yoo jettan, isa kanaa jechuudha. Isa kana Nuuraaniyaa Qaadaa jedha. Warroota jalqabarraa qura'aana bismillaahi jedhee jalqabuufi jechuudha. Warroonni dura baratellee irra deebi'ee barachuuf baay'ee fayyada. Akkasuma aappiin kun qubee gugurdaan barraa'ee jechuudha. Bismillaahi, walumaan laallaa jechuudha. Gara aappii yalla. Aappiin akkuma argitan isa kana jechuudha. Tokkorraa hanga 17ti jechuudha. Huruufni darsii tokkorraa hanga 17ti. Akkuma asirraa argitan kana kun hanga isa xumuraati jechuudha. Hanga darsii 17 isa kana fakkaataa jechuudha. Akkaataa itti fayyadama isaa walumaan laallaa. Mee awwalarraa jalqabna jechuudha. Akkuma asirraa argitan kana darsii awwalaa, bismillaahi, darsii awwalaa akkuma asirraa argitan kana darsii awwalaati jechuudha. Bakka kanaa yoo banne ofii isaatiin qara'aa jechuudha. Yoo ofii keenya harkaan tuqnee qaruu barbaanne immoo akkanumatti أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الدرس الأول. Ofii isaatiin marraa hedduu irra deebi'ee yoo nu haa qara'u jenne immoo iddoo tana tuqnaa jechuudha. Hanga marraa shanii qara'aa jechuudha. Marraa shan jechuudha, irra marraa shan yoo irra deebi'ee jechuudha, tana nama tokko tokko dafee qura'aan hin galuuf jechuudha. Marraa sadii yoo barbaanne marraa sadii lakkoofsa sadii irra goona. Marraa afur yoo barbaanne lakkoofsa afur, marraa shan yoo barbaanne lakkoofsa shan irra galchinaa jechuudha. Marraa tokko yoo barbaanne immoo gizema tokko irra haa nu qara'u yoo jenne immoo zeeroo, lakkoofsa zeeroo kanarra galchina. Gizee lama irra nu haa deebi'u jenne immoo lakkoofsa tokko irra galchina jechuudha. Akkuma asirraa argitan kana أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الدرس الأول، أليف، باء، تاء، ساء، جيم، حاء، خاء، دال، زال، راء، ذي، سين، شين، صاد، ضاد، طاء، ظاء، عين. Ol harkisna akkanatti. عين، غين، فاء، قاف، قاف، لام، ميم، نون، واو، حاء، همزة، ياء، ياء. Haala kanaan alifa qaraanii xumurree jira jechuudha. Amma ofii isaatii nuu qara'a jechuudha. Iddoo kana bannee dhiifnaa jechuudha. Iddoo kana bannaa ألف akkuma asirraa argitan kana باء ofii isaatii nuu qara'a jechuudha. ساء Irra nuu جيم jenne immoo irra حاء irra nuu haa deebi'u jenne حاء marraa lama kun irra deebi'a. خاء خاء Marraa lama irra deebi'a jechuudha. دال Marraa sadi, دال marraa sadi irra deebi'a jechuudha. دال Akkasitti marraa lama lama irra deebi'ee nuu qara'a. Inni kun hurufa darsii tokko hanga 17ti jechuudha. Aappii kanallee Play Store keessaa argattanii, maqaa isallee isinitti agarsiisa. Play Store keessa seentanii barreeffattanii, aappii ajaa'ibaati. Akkuma asirraa argitan kana darsii 17nu haala kanaan isiniif qara'a jechuudha. Akkasuma warri qura'aan nama dhibu irra deddeebi'anii osuma qara'anu bakka maaliif yaada garaagaraatiin ni dagatamaa jechuudha. Qura'aanni irra deddeebi'anii qara'uu barbaachisa. Baay'ee baay'ee tokko salphaadha jechuudha. Dafee dafee namaa gala. Maaliif aappiin isallee baay'ee tokko gurguddaadha jechuudha. Sirriitti saffisaan dafanii dafanii haga darsii 17 har'a yoo darsii takka lama qaraane, borummoo darsii lamaaf sadi yoo qaraane, iftaanis akkasuma darsii afuriif shan yoo qaraane, guyyaa guyyaan darsii lama lamaan oofuu dandeenya jechuudha, hordoftoota kiyya. Akkasii kana fakkaata. Huruufni an har'a isinii qabadhee dhufe aappii isa kanammoo Play Store keessaa argattanii, aappiin isa kanaa jechuudha. Akkuma asirratti argitan kana Nuuraaniyaa Qaadaa jedha. Aappii الزكاة ثالث أركان الإسلام isa kana jechuudha. Play Store keessaa arganna jechuudha. Nuuraaniyaa Qaadaa jennee barreessina. Aappii immoo tambanalee kiyya gubbaarra isinii kaayaa jechuudha. Yoo barbaadan immoo Play Store keessa seentanii barreessitanii jechuudha. Nuuraaniyaa Qaadaa jettanii Play Store keessa seentanii barreessanii Play Store keessa seenee isinii argisiisa. Okay. Egaa hordoftoota kiyyaa, akkaataa aappii kana itti argattan isinitti argisiisaa jechuudha. Aappii quraanaa, aappii bareedaa, aappii ajaa'ibaa ta'e kana jechuudha. Aappii kana Play Store keessaa argattanii akkamii haala salphaan jechuudha. Isinitti agarsiisaa jechuudha. Aappii keessa seenna. Egasii iddoo tana tuqnaa jechuudha. Akkuma aappii keessa seenne jechuudha. Maqaa isaa isinitti agarsiisuuf jechuudha. Keessa seenee isin agarsiisa. Iddoo kanarra tuqne, rate app bakka jettu, rate app bakka jettu tuqaa. Okay, egasii alatul aappii bira isin geessa jechuudha. Aappiin akkuma maqaa isaa kana guutuu barreessitanii jennaan Play Store keessaa isinii baha jechuudha. Ani open jedhee seenuu bichaadha, maaliif dura download godhee jira jechuudha. Ahsan Nuuraaniyaa Qaadaa with audio barreeffama kana barreessitanii gadi buufachuu dandeettanii. Aappii bareedaa, aappii ajaa'ibaati jechuudha. Harfiin isallee gurguddaadha. Namallee galaa jechuudha. Marraa hedduu sagalee irra namaa deebi'ee qaraa. Yoo barbaanne immoo harkuma keenya irra tuqne hundi isaatu qara'uu dandeenya. Aappii ajaa'ibaati. Gadi buufadhaa, irraa fayyadamaa. Rabbiin quraan isiniif haa laaffisu, warra quraan isiniif jabaatu isiniin jedha. Akkasuma warroonni Zoomiin garee hin jira, gareen quraanaa hin jira, gareen quraanaa hin jira. Garee quraana warroonni seenuu barbaaddan lakkoofsa keessan afaan Oromootiin barreessa, 05 jecha afaan Oromootiin barreessa jechuudha. Lakkoofsan osoo hin taane jecha afaan Oromootiin barreessa. Warroonni garee seenuu barbaadan garee Zoomii hin jira, garee markazni hin jira jechuudha. Markazni an keessatti qara'aa jiru yoo seenuu barbaadan jechuudha. Markazu Daarul Imaan, warroonni imoo qabdan imoo keessa yoo seentan Markaz Daarul Imaan jettanii yoo imoo keessa argachuu dandeettanii. Warroonni nu galchii lakkoofsa keessan barreeffaman jecha barreeffamaatiin barreessuu dandeettanii jechuudha. Qubee gabaaban jechuudha. Duwwaa yookaan 05 jettanii lakkoofsa keessan akkasitti fuutanii barreessuu dandeettanii. Warroonni seenuu barbaaddan Zoomillee ni jira. Warroota Zoomii seenuu barbaaddan aappii kana gadi buufadhaa, sirriitti quraana awwala hurufa qaraa. Eegasii immoo aappii kalee malee dheengadda viidiyoo gadi isinii buusisan isaaf aappiin kun lamaan aappii ajaa'ibaati. Intarneeta malee dalagaa. Ka duraa sunillee intarneeta malee dalagaa. Aappiin huruufaa hedduutu jira. Yoo isinitti tole aappii hedduutu jira kan intarneeta malee dalagu. Aappiin kun bakka intarneeta hin qabnetti illee nu fayyada jechuudha. Qo'anneetiniin barachuu barbaadna. Diinii Rabbii haa barannu, Rabbi nuuf haa laaffisu. Nama barate wayyaan nama taa'erra. Barachuu dhabuun jaahiliyyaa nama gootii, barannaan ifnana nama gootii. Rabbi warra baratee irraa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Warra quraan isinii jabaate Rabbi isinii haa laaffisu. Aappiin isa kanaa Play Store keessatti isinii agarsiisee jira. Download godhadhaatii irraa baradhaa. Rabbiin isinii haa laaffisu. Milkii quraanaa milkaa'ee isiniin jedha. Akkasii barumsitti qollee taatu nu fayyadaa. Hin beeknu jennee taa'urra laffaanee barachuun nu caalaa isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyya, viidiyoon kiyya karraa kana fakkaataa. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti turtii gaarii. Viidiyoon kiyya viidiyoo har'aa asuma irratti xumuraa. Banee galagaafu ni dandeessa, ni dhageessa muraada kuutima.